የምፈልገው ማለት ነው። ሁሉም share አድርጉ። የኢትዮጵያ ሕዝብ በሙሉ እንደው በአላህ ይሁንባችሁ share አድርጋችሁ ማለት ነው። እኔ ብሬ እንዲፈለግ ብሬን ነው የምፈልገው ያኔ ማለት ነው። እሷም በእኔ ብር እየተዝናና ነው። ቢያንስ ብሬን እንኳን እንዲያስፈልጉልኝ በቃ አለ አይደል share አድርጋችሁ ልጁ ተይዞ ብሬን እንዲመልስልኝ ነው የምጠይቀው ማለት ነው። እና ይህን ሁሉ የሚሰማ በአላህ ይሁንባችሁ share እያደረጋችሁ ልጁ ተፈልጎ ተይዞ ብሬን እንዲመልስልኝ ነው የምፈልገው። እኔ አሁን የምፈልገው ያለው ብሬን ነው የምፈልገው ማለት ነው። እሱ አሁን ስልኩን ዘግቷል። ቢያንስ በፎቶ እና በአድራሻው እንዲፈለግልኝ ነው የምፈልገው ማለት ነው። ተፈልጎ ተይዞ ያለኝን ብር እንኳን እንዲሰጠኝ ማለት ነው። Ashamaa, akkam jirtu kabajamtoonni fi jaalatamtoonni hordoftoonni Seenaa Tuubii? Bakkuma jirtanitti nageenyi koo isin haa qaqqabu. Hadda viidiyoo biraa qabadhee isinii deebi'ee jira. Viidiyoo kana obboleettiin teenya Dubaayii keessa jiraattu erga naan geesse baay'eetu ture jira jechuudha. Yeroo sanitti akkas gara ji'aatti hin deema. Garuu waan isaa giraa na gabba'ee isin biraan hin geenye jechuudha. Ammallee deebiteetiin adaraa share naa godhii, baay'ee rakkoo keessa akka jirtu natti himtee jirti. Isheen kan dabarsitu afaan Amaariffaatiin jechuudha. Isin wanti isin gootaniif viidiyoo illee yoo share gochuun isinitti toluu dide, suuraa namicha kanaa fuutanii Feesbuukii peejii qabdan irratti akka share gootan isinin jedha, adaraan isinin jedha. Maaliif mucayyoo tana baay'ee karaa Feesbuukiitti waliin jaalanne isaanii, karaa beetasabaatiin, karaa maatii isaaniitiin wal jaalatanii waggaa 10 waliin jiraatanii, isheen Dubaay biraa deemtee, erga Dubaay biraa deemteetti waggaa 3 ifaajee ishii irratti ergaa turte. Erga ifaajee ishii irraa ofii barumsa barsiisaa turte, waan isin garramu sagalee ishii irraa hin dhaggeeffattanii. Barumsa ishii barsiisaa, barumsa erga xumuree nama biraa fuudhe jechuudha. Birrii ishiitiin nama biraa irratti fuudhe. Amma erga fuudhe bilbila ishiillee jalaan kaasuu, maatiin isaa jechuudha, maatiin isaa martuu jalaa hin dubbatanii jechuudha. Mucayyoo baay'ee rakkina guddaa keessa jirti. Qabamee birrii ishee gimmaashallee ta'u akka deebisuudha kan isheen barbaaddu jechuudha. Tidaariin illee hafee gazzaba ishee waggaa 3 guutuu Dubaayii keessatti dhiiga fi xuruurrattee, dafqa fi xuruurrattee hojjechaa turte gimmaashuma akka deebisuudha. Waan nama baay'ee nama dinqisiisu, baay'ee nama ulfaatu, nama dinqisiisas, baay'ee namatti ulfaatas, quraana irra harka isaa kaa'ee, suuraan asirra jira, hundi isaa na argitee jirte jechuudha. Quraana irra harka isaa kaa'ee ittiin kakachaa ture jechuudha. Asirratti nama tokkicha hin jaalanne jedhee yookiin harma haadhatiin asirraa dhageessan jechuudha waa hundayyuu. Akkasiin itti kakachaa ture, garuu inni ka biraa fuudhee jira. Kanaaf ishii amma fuudhinsa isaa irraa hin barbaaddu. Maal barbaaddi? Gazzaba ishee gimmaashallee ta'u akka kennuudha kan ishiin barbaaddu jechuudha. Kanaaf hundi keessanuyyuu suuraa namichoo kanaa yeroo share gootanitti afaan Amaariffaatiin, warri dandeessan afaan Amaariffaatiin jalatti barreessitanii akka qabameetiin gazzaba ishee gimmaashallee ta'u kennuuf. Adaraa keessan, viidiyoo illee hoo share gochuu dadhabdan, suuraa namicha kanaa keessaa baasatii peejii qabdan irratti share godhaan isinin jedha. ሰላም እህቴ፣ እንዴት ነሽ? ሰላም ነሽ? እኔ ያለው አልሐምዱሊላህ። እና እህቴ፣ የምታስተላልፍልኝ ነገር ማለት እኔ እና እሱ ተተዋወቅንም በጣም ብዙ ጊዜ ሆኖናል ማለት በጣም ብዙ ጊዜ። እና እኔ እና እሱ ትንተዋወቅም አዲስ አበባ ነው ያለው፣ ብዙ ጊዜ ነው የተዋወቅ ነው። ትውውቃችን የቆየ ቢሆንም ቤተሰብ በሙሉ ያውቃል። ቤተሰብ በሙሉ ሲያውቅ ያኔ ይከዳል ብዬም አላሰብኩም። ወደዚህም ስመጣ ያኔ ቁርአን መጥቶ ስለሆነ የላከልኝ፣ እዛም ቁርአን መስጊድ ሂዶ መጥቷል። ቁርአን በወንድሜም ቁርአን መጥቷል እና እንደዚህ ይከዳል ብዬ በፍጹም አላሰብኩትም። ይኸው አሁን 3 አመቴን፣ አራተኛ አመቴ ሊያልቅ ነው። 3 አመቴን ጨርሼ በሙሉ ይኸው አራተኛ አመቴ ሊያልቅ ነው ማለት ነው። ይሄ ሁሉ ሲሆን ለሱ ነው ሁሉንም ብር የምልከው። ሁሉንም ብር ለሱ ነው የምልከው። እንደምልክ ቤተሰቡ በሙሉ ያውቃል። ግን አሁን ሲጠየቁ አናቅም አሉ፣ አናቅም አሉ። ግን እንደምልክ ጠንቅቀው ሁሉም ያውቃሉ። ሁሉም እህቶቹም አባቱም ሁሉም ቤተሰብ ያውቃል ማለት ነው። አሁን ላይ ግን ይኸው አናቅም አሉ እና እንደዚህ ያደርጋል ብዬ በፍጹም አላሰብኩም። አልቻልኩም። ቁርአን መጥቷል። አንደኛ ትምህርት እያስተማርኩ ትምህርቱ ልክ ዘንድሮ ነው የሚመረቀው። ትምህርቱን ይኸው ሲጨርስ ጊዜ እኔ ማግባቱን አላወቅኩም። ያኔ ያገባል ብዬ ባላህ ቃል ስለገባ ያገባል ብዬ አልጠረጠርኩም። እና ያልፍልናል ብሌ ነው ከዚያ የመጣሁት። ምንም ነገር አልነበረንም፣ ተከራይተን የምንኖረው እና ቢያንስ እንኳን ቤት እኔን ተተሳካ ልሂድና ስለው ያው ተመካክረን ነው የመጣ ነው እና እንደዚህ ያደርጋል ብዬ እንደዚህ የሚያደርጋል ብዬም አላሰብኩም። ስታዩ ራሱ እንደዚህ የሚያደርግ ልጅ አይመስልም። የሚገርምሽ ነገር ማለት ነው። ሱብሃን አላህ እንደ ምስጥ ነው ውስጡን ጎዳይ ማለት ነው። ምስጥ ታውቂያለሽ፣ በቃ ተላይ እንደዚህ የሚያደርግ አይመስልም ብታዩ እና አሁን ላይ ያው ማግባቱ እርግጠኛ ሆኖ ሲታወቅ ስልኩን ዘጋ። የት እንዳለም አይታወቅም። አድራሻውን ማጠፋ ቢያንስ ከ300,000 ብር በላይ ነው። በፊት ያው ኮንትራት ቤት እየሰራሁ ነበረ። ኮንትራት ቤት ትሰራ አመት 6 ወር ነው ኮንትራት ቤት የሰራሁት። ያ ይሁን እንጂ ለባልዚን እንኳን አላስቀርም ነው የምልሽ። ወላሂ ባልዚን እንኳን አስተካክዬ ገዝቼም አላውቅም ማለት ነው። እንዲህ ያለ በቃ አልፎ በቃ ያልፍልናል ብዬ ስም በቃ እዛ ስሄድ በቃ ቶሎ ብር ልኬ ያኔ የሆነ ነገር ከሰርኩ አርፋለሁ ነው በቃ እሱ ትምህርቱን ተመርቆ አርፋለሁ ብዬ ነበረ። እሱ ግን ለካ በጎን ያው ሌላ ነገር አስቧል። እና ቤቱም ይኸው ተተጀመረ 2 አመቱን አስጨረሰ። ይኸው ጭቃ ራሱ በስነ ስርዓት አልተለጠፈም። እንኳን አይደለም ጭቃ አይደለም ምንም ነገር በቃ ጣራው ብቻ ነው የቆመው ማለት ነው። እና ይኸው ዘንድሮ ትምህርቱ ይኸው መመረቂያውም ሲያውቅ ብርም የለሽም አለ፣ ምንም ነገር የለሽም አለ። የእሱ ውስጥ ይሞላለት ነበረ ማለት ነው። የሚገርምሽ ነገር በጣም ይምን ነበር። አንዴ መኪና እኔ አንቺን አውቅተው መኪና አደጋ ያድርገኝ፣ አንዴ በቁርአን ይምላል። በቃ እንደዛ ሲምል እንደዛ አንዴ በእናቱ ጡት ይምላል። እንደዚህ ያደርጋል ብዬ በፍጹምም አላሰብኩኝም ማለት ነው። እና ከዛ ከኮንትራት ቤት ራሱ ያንን እንደዛ አድርጌ ልኬ ከዛ ወጥቼ ራሱ ከዛ ወጥቼ ይኸው እዚህ ልጅቷ እንኳን ጋር ተገናኘሁ። 600 ብር ነው የምሰራው ማለት ነው። 600 ነው የምሰራው። ወላሂ ልጅቷ ታውቃለች እንግዲህ የባልዚን ራሱ አላስቀርም ማለት ነው። ትልክለት ማለት ባልዚን ራሱ አላስቀርም ማለት ያኔ የትምህርቱን እሱ ተመርቆ ስራ ይዞ አርፋለሁ ነበር አላማዬ ማለት ነው። ግን እሱ ተመግደል በላይ ያኔ ከሞት ይሻላል ማለት እንደዛ አድርጎ ተመግደል ሰውን በአፉ ጥሩ ነገር እንደዛ እያወራ እኔን እንደዚህ በቁሜ ተሚገድለኝ ያኔ ሞት ይሻላል ማለት ነው። ቢገል ይሻላል ነበር። ግን አሁን ይህን ደሜን አፍስሼ ስንት ተሰቃይቼ 15 ልጅ ኮንትራት ቤት እናት አባት በዛ ላይ ተሰቃይቼ ብታይ ማለት ነው። እና ብዙ ነገር ሆኛለሁ ለሱ ማለት ነው። ብዙ ነገር ትምህርቱ እንዲመረቅ ብዙ ነገር ሆኛለሁ። ይህን ሁሉ ደሞዝ ልኬለት ዛሬ እሱ ከዲያ ማለት ነው። ቢያንስ ያለኝን እንኳን ማግባቱን ራሱ እሺ ያለኝን የኔ ደም የሚፈስሰው ምንም አይሰራለትም። የኔም ቢሰጥ እህቶቹም ዘመዶቹም አናቅም አባቱም አናቅም አሉ ዛሬ ላይ ማለት ነው። የሚገርምሽ በጣም ነው ልቤ የተሰበረው ማለት ነው። ብቻ አላህ ነው ለሁሉም አላህ እንደኔ።